Yo, yeah. Dugaan dhuma yoomuu hin haalamu. Dhugaa badhee jiru sobaan hin faalamu. Dugaan dhuma yoomuu hin haalamu. Dhugaa badhee jiru sobaan hin faalamu. Dubbadhu Finfinnee maloon cal'isinii. Dhugaa osoo beeyi kararra maqsinii. Shira diinaa fuutee nurratti hin xaaxinii. Jiraa keenna nyaattee reeffa nuun galchinii. Orma immoo gabbartee Oromoon jibbinii. Hayyuu keenna hiitee hidhatti hin laalinii. Nafxanyaa nu nyaatte nurratti hin faarsinii. Osoo si jaalannu maaloo nun jibbini. Nafxanyaa nu nyaatte nurratti hin faarsinii. Osoo si jaalannu maaloo nun jibbini. Hubadhu Finfinnee waa meeqa akka taane sirra gudeedamne sirratti kolaane qilinxoo kaarchallee dukkana hidhamne lubbuu deebii hin qabne sirratti wareeyne osoo ruu hin jirru makiina hidhamne ati maaliif hin didin sirratti harkifamne akka feete taata haadha nama maraa diqaalaan habashaa sirratti wal hora ija dhiididi kana booda jara rakkinnaaf gadadoo nurra gahu mara onneen qaraa cabde lamuu nun cabsini madaa waggaa dheeraa nutti hin kakaasini maaloo si kadhanne misirroo wal fuudhan gargar hin baasini ija dhiididi lubbuu ilmaan Oromoo kana booda nyaatini miilaa jilba kenna shakaaltee nu hiite galma jiruu kenna irraa nu hanqifte bitaan irra kore mirgi jala gore eddoo wal jijjiire barri dhibbi tare bitaan irra kore mirgi jala gore eddoo wal jijjiire barri dhibbi tare osoo nuti beeynu wallaalaa nu goota kijiba kee fuute maaf nutti holol hacee kanaaf nyaatte jiruu isaa nu keessa sidaa duruu qaba onnee keenna keessa hayyuu keenna baasi mana hidhaa keessa Oromoo gayyaasi mana hidhaa keessa eenyutu waddeessa kamtu ammoo jaldeessa eenyutu bineensa kamtu ammoo gameessa nuti hin feenu jedha si wajjin fakkeessa Oromoo gayyaasi mana hidhaa keessa qarreef qeerroo yaasi mana hidhaa keessa somni daangaa darbee mirga dhugaa sarbi somni daangaa darbee mirga dhugaa sarbi qarreef qeerroo yaasi mana hidhaa keessa somni daangaa darbee mirga dhugaa sarbi somni daangaa darbee mirga dhugaa sarbi. Yo, yeah. Dhugaan dhuma yoomuu hin haalamu. Dhugaa badhee jiru sobaan hin faalamu. Dhugaan dhuma yoomuu hin haalamu. Dhugaa badhee jiru sobaan hin faalamu. Dubbadhu Finfinnee maloon cal'isinii. Dhugaa osoo beeyi kararra maqsinii. Shira diinaa fuutee nurratti hin xaaxinii. Jiraa keenna nyaattee reeffa nuun galchinii. Orma immoo gabbartee Oromoon jibbinii. Hayyuu keenna hiitee hidhatti hin laalinii. Nafxanyaa nu nyaatte nurratti hin faarsinii. Osoo si jaalannu maaloo nun jibbini. Nafxanyaa nu nyaatte nurratti hin faarsinii. Osoo si jaalannu maaloo nun jibbini. Hubadhu Finfinnee waa meeqa akka taane sirra gudeedamne sirratti kolaane qilinxoo kaarchallee dukkana hidhamne lubbuu deebii hin qabne sirratti wareeyne osoo ruu hin jirru makiina hidhamne ati maaliif hin didin sirratti harkifamne akka feete taata haadha nama maraa diqaalaan habashaa sirratti wal hora ija dhiididi kana booda jara rakkinnaaf gadadoo nurra gahu mara onneen qaraa cabde lamuu nun cabsini madaa waggaa dheeraa nutti hin kakaasini maaloo si kadhanne misirroo wal fuudhan gargar hin baasini ija dhiididi lubbuu ilmaan Oromoo kana booda nyaatini miilaa jilba kenna shakaaltee nu hiite galma jiruu kenna irraa nu hanqifte bitaan irra kore mirgi jala gore eddoo wal jijjiire barri dhibbi tare bitaan irra kore mirgi jala gore eddoo wal jijjiire barri dhibbi tare osoo nuti beeynu wallaalaa nu goota kijiba kee fuute maaf nutti holol hacee kanaaf nyaatte jiruu isaa nu keessa sidaa duruu qaba onnee keenna keessa hayyuu keenna baasi mana hidhaa keessa Oromoo gayyaasi mana hidhaa keessa eenyutu waddeessa kamtu ammoo jaldeessa eenyutu bineensa kamtu ammoo gameessa nuti hin feenu jedha si wajjin fakkeessa Oromoo gayyaasi mana hidhaa keessa qarreef qeerroo yaasi mana hidhaa keessa somni daangaa darbee mirga dhugaa sarbi somni daangaa darbee mirga dhugaa sarbi qarreef qeerroo yaasi mana hidhaa keessa somni daangaa darbee mirga dhugaa sarbi somni daangaa darbee mirga dhugaa sarbi.